So for today we will see logic for freshman final exam da waliin ilaallaa jechuudha. So logic freshman final exam kun haala kananiin qindeessee siif fidee jira. Ifa kanaan ilaallachuu dandeessaa jechuudha. Saniifuu first partiin keenya inni jalqabaa maal jedha jechuudha. So true and false kan jedhu waliin daleeynaa jechuudha. Maal akka ta'ee fi haala kamiin akka daleeynu kutaa sirriitiin na waliin hordofuu akka dagatan ibsaa waliin isiniif dhiyeessuu deemaa jechuudha. So logic for freshman 2017 jechuudha bara 2017 kan ba'e gibbii keenya special Dirdaa University keessatti kan ba'e isa kana waliin ilaallaa jechuudha. So gaaficha kutaa sirriitiin erga ilaaltee booda gara deebisaa keetiin naaf deemuu dandeessa ibsaa waliin siif kannaa jechuudha. So na waliin dalaguu takka lama jiiteef first of all part 1 maal jedha say true or false jedha. Himasii kan namarratti hundaa'e. Part 2 ammoo maal jedha matching jedha. Part 3 ammoo choosing party da. Part 4 ammoo blank space da jechuudha. So for today topic irratti waliin ilaallaa jechuudha. Hunda isaanii tokko tokkoon nafaana bu'uu akka hin daganne chaanalicha koo subscribe, like, share qofa godhuudhaan nafaana bu'uu akka hin daganneen dhaamsa kooti. So takka lama waliin haa eegallu. So gaafiiwwan true or false irratti maal jedha? Takkaffaan conformism is tendency to believe in something without of reason dha jedha. Maal jechaa jira gaafiin takkaffaan? Conformism is tendency to believe. Tendency yookaan attitude itti amanuudha. Something without of reason. Waan tokko maaliin alatti sababaan alatti waan tokkotti kan amanuudha jedha. So for this question say true or false. Why this case? Conformism is not without of reason belief dhaan miti. Why is this case? Conformism is adjusting belief. Akkaan PowerPoint irratti raafudhatti afaan koo kana likitti dhagaa deemu qabda jechuudha. Conformism is means adjusting belief or behavior to fit group norms, not belief without of reason. Yaada ati qabdu yookaan adjusting ati qabdu amanuudhaan amala irratti irratti hundaa'e fit to group gara groupichaatti fidee groupiin san normiidhaa olii ni deemaa value and normisiidhaa olii ni deemaa kan jedhu malee kan zimbiloo yookaan caloma jedhee without of reason amansiisuu miti jechuudha. So for this question number 1 idhaaf maal jennare? False. So false jettee gal. So question number 2 dhaaf takka lama jennee question number 2 tti haa dabarru. Question number 2 maal jedha? Dispute the arise over the meanings of a language are basically river factual dispute jechuudha. Factual dispute dha ibsa. Dispute jechuun that arise. Disputing kan koo yookaan kan jalqabu over the meaning of the language. Akka hiikaa afaan kira kanamitti it are basically refer to factual dispute. Factual dispute dha agarsiisa. So for this question is not correct answer. So for this question is answer is false. Why? There is a verbal dispute, not factual. Disputing over meaning of the language belief refer to factual dispute dha miti. Verbal dispute. Verbal jechuun wanticha jiru san jechicha ja'ame irratti hundaa'ame kan fudhatu malee it is not depending on the physical irratti kan hundaa'u miti jechuudha. For this question number 2 dhaaf maalirree? False. False jennee deebisnaa jechuudha. So go question number 3. Question number 3 maal jedha? Unlike speculative definitions, theoretical definitions could be judged as true or false. Unlike speculative definition, theoretical definition wajji waliin fakkaatu. Kan inni judged yookaan kan inni define yookaan kan inni describe decision isaan kennamtu as say true or false. Akka true or false kennamti malee speculative theoretical definition waliin fakkaatu. Eenyuun speculative la unlike speculative definition. Speculative definition wajji waliin fakkaatu. Eenyuun theoretical definition. So for this question which one is correct? For this question say true or false. So speculative definition in Kenya, theoretical definition, speculative definition wajji waliin fakkaatu. Why is this case? When to given decision or judgment dependent or like say true or false jennee deebisna. So it is true. The purpose theory akkam jedha PowerPoint keessan irratti purpose theory so they can be evaluated for truth. Okay? Isa speculative definition irraa adda. Theoretical definition purpose irratti kan hundaa'e to can be evaluated for the truth jedha jechuudha. Dhugaadhaaf kan amanamuu danda'udha jechuudha. So for question number 3 dhaaf maal jennare? True.
True is for question number 3 is true dha jechuudha. Okay. Question number 4 dha maal jennee ibsa. Question number 4 say true or false. Na dura tilmaamuu dandeessaa jechuudha. Question number 4 maal jedha. Terminology that help to express the feeling said to have emotional meaning dha. Terminology yookaan giving the word so meanings of one word isin terminology that help ni gargaara. To express feeling is said to have emotional meaning. Laagartee feeling yookaan haala jiru tokko emotional meaning akka jechuu dandeenyuunitif nu gargaara. For these questions terminology daaf ni beeyta jedhee yaada. Terminology jechuun emotional meaning is about of express feeling. Emotional jechuun waan tokko hamarra feeling and sense irratti kan hundaa'edha jechuudha. So for question number 4 it is true dha jechuudha. Question number 4 daaf true dha answering kee. Don't forget. Takka na jala deemtee hordofuu akka hin daganneen sin jedha jechuudha. So for question number 5 partii dhugaa fi sobaarra jirra jechuun gammaan tanaati. Critical thinking or logic courses can be defined as a primarily negative form of criticism dha jedha. Critical thinking can be defined. Critical thinking akkana jennee ibsuu hin dandeenyu. As a primary negative forms of criticism dha. Critical thinking it's not. Critical thinking is not dependent like this meaning. Constructive and evaluating, resourcing, giving. Giving resource dependent on your resource, giving your definition, the decision. Critical thinking can be defined as a primary and negative form of criticism. For this question is question number 5 is mal. False. Why? Why? Critical thinking is constructive and evaluative. When to identifying one thing is it is good, it is bad. Liking this constructive and evaluative return doineti male kan akkanuma caljenne murteessuu dandeenyu miti jechuudha. So for question number 5 critical thinking can be defined as a primarily and a negative form of criticism kan jedhu false dha jechuudha. Okay, question number 6. The defining is a group of a word. The defines define is a group of the word that symbolize the defined jamida. Don't forget to have written the book. Definition is the groups of word. Definition definition image. Defines is groups of word. Defines jechuun groupii jechoota kan walitti qabame that symbolize eenyu bakka bu'ee kan jiru defining damii kan bakka bu'ee jirudha jechuudha. So defining defending bakka bu'ee jira. What is the difference between defining and defend them? So defining is not replacement of define them. Sanifu for question number 6 that maal taaree answering ke false. False taa'e question number 6 dhaaf jechuudha. Define them is group of the word symbolize of it. No group, yes it's group of the word but not symbolize of defend them miti jechuudha. Like not taking it like a definition. Define them, defining yookaan definency yookaan defend them, not taking it like a definition itti fudhachuu hin qabdu jechuudha. Go with me my brother and my sister. Let's go. So question number 7 maal jedha. Question number 7 true or false irra jira jechuun gammaatti. Don't forget afaan aboo kan dagan. All words have a both extensional meaning and the international meaning together. Jechuun hundinuu both extensional meaning and intentional meaning together wal qabachuu ni danda'ani. All words have both extensional and intentional meaning. So jechuun tokko yookaan jechuun hundinuu intentional and extensional qabachuu ni danda'ani. No, not all words. Some words may lack one of them. Sanifu isaan kana keessaa jechi tokko kan seera kan irrisu ni jiraachuu. Sanifu all words osoo hin ta'in some words extensional meaning and intentional meaning together ni dandeenya. But some words may lack of them. Isaan kana keessaa tokko kan miss godhu ni jira jechuudha. Sanifu jechoonni hundinuu intentional meaning fi extensional meaning itti fayyadamuu hin dandeenyu. For this question number 7 dha maaliree false. It is good answer jechuudha. False in Kenya wanta bareedaa yookaan isa baay'ee isaaf ibsuu danda'udha. Sanifu question number 7 dha maal jennee deebisnee false is correct answer. So question number 8. Poor critical thinking is not successful or pass jechaan jiru.
Poor critical thinking is typically result in the failure to reach one's goal. Critical thinking tokko poor kan jennuun yoo bakka eegame yookaan goolli eegame san gahuu dadhabeedha. I think this. So poor critical thinking when to taking the one example or the one subject for the critical thinking gidhaaf gizee fudhattu critical thinking yookaan thinking geessan bakka ati barbaadde yoo critical yookaan analyze hin godhin maal jenere poor critical thinking jennee mu dandeenya. Maaliif not reach our goal keenya waan hin geenyeef. So poor critical thinking is typically result in failure to reach one's goal. For this question number 80 dhaaf true is correct answer. True dha question number 18 jechuudha. So go to question number 9. Gara question number 9 dhaadhe. All fallacy of relevancy. Fallacy relevancy hundunu are not committed. Because of that, irrelevant promise support irrelevant conclusion. All fallacy of relevancy hundunu are not committed. Committed hintau ya unduma san committed hintau. Sabni sa maali jenna irrelevant promise support irrelevant conclusion one of the vijiru. So fallacy of relevancy are not committed because promise support conclusion. Fallacy of relevancy da not committed hintau. Sababu maaliitiif promise support conclusion. Promising Kenya conclusion support one good age review. So for question all are relevant are not committed because irrelevant and irrelevant is the same. So it's the same. So for this question all fallacy of relevance fallacy of relevance are not committed because promising support conclusion are not committed to hindendo promise if support promising Kenya conclusion support good one it's not relevant for this evidence after hindendo. So for question number 9 ida maljine division denjire false is correct answer. Why is this yet yona gafate committed because promise are irrelevant. Promising Kenya irrelevant tehe conclusion Kenya relevant yote committed to hindendo is committed to them. They are committed. Why is this case? Promise are irrelevant. Promising Kenya irrelevant, conclusion is Kenya irrelevant. So for this question, number 9, false is correct answer. Don't forget. Gaaficha kita sirriisaniin hordofuu fi kita sirriisaniin deebisuu akka hin daganneen dhaamsa kooti siin jedha jechuudha. So gaafichaaf kita sirriisaniin gizaansiif filoonnuu jedhamsiif guutuu hin danda'a jechuudha. Gamadhumaa irratti dogoorii hin cinqamin jechuu barbaadeeti. So question number 10 maal jedha? Apple to snowberry. Apple to snowberry jira jechuudha. Apple to snowberry maal ibsa? Apple to snowberry usually committed when the algorithm divert the extension of reader or listener. Apple to snowberry usually committed. Yero baay'ee committed ni ta'a. Yeroo tam when algorithm divert the attention of the reader and the listener. Algorithm yookaan inni algorithm san yaada readeridhaati fi listeneridhaa yoo district qagotaati. It is period. Yeah, apple of snowberry divert the attention of the listener. Yeah, it's good in the reader and the listener can divert good danda'a. So apple to snowberry is usually committed when the algorithm diverting the attention of reader or listener and so for this explanation distract of the appealing to status or elasticity jechuun dandeenya jechuudha. Kan paapa indicator for this ibsa jiru. So for question number 10 daf true is correct answer dha jechuudha. So question takka raafalse hamma 10 kan jiranidhaaf gaafi deebisaa isaa qisa sirriisaniin gama fuuldura siif kaaya akkaan oofnusin jedha jechuudha. So kanaaf question number 10 dhaaf maal jennee jirre true jettee naa deebifta. Question number 9 dhaaf false jettee naa deebisuu dandeessaa jechuudha. So question number 8 dhaaf maal jettee deebisuu dandeessire true jettee naa deebisuu dandeessa. Akka gaafii keetti dubbisuu dandeessu jedheen siif irra deebi'ee dalagaa jiru true jechuu dandeessa. Question number 7 dhaaf maal jettee deebisuu dandeessire question number 7 keetiif maal jennee jiru waliin haasawaa tureme all words have the both extensional no some words. So for this question number 7 false dha jechuudha. Question number 6 keenyaaf maal ta'uu danda'a? Question number 6 akkuma ibsa isaarratti siif ibsaa ture amma gaaficha qofaan dura siif akka deebisaa qofaan fuuldura siif akka deemu jira jechuudha kan jeeqamne jedhee jechuudha. So for question number 6 dhaaf maalirree
false is correct answer dha ta'a jechuudha. So gaaficha gizee hordoftu qixa sirriisaniin akkana afaan hordoftu jechuu barbaadeeti. So for question critical thinking can be defined no it's negative miti jechuudha. So for this question number 5 dha maal jennee deebisna it is false. Dura akka waliin dhoofne jedheen tartiibaan siif dalagaa jira jechuudha. For question number 4 dha maal jennaa turre true it is correct answer. Terminology that help extension feeling the side to be emotional. Yeah. For question this true is correct answer dha jechuudha. Don't worry. True. So akkuma beekamutti waa'ee liking gisee stability definition and theoretical definition dha gisee wal cinaa qabnee ilaallu maal jechaa ture. So its purpose theory keenya kan evaluate ta'uudha dhaala true irratti hundaa'e saniifuu question number 3 it is true. True dha jechuudha. So question number 2 keenya don't worry about it. Question number 2 keenya maal jechaa ture false is correct answer dha jechuudha. For question number 1 is maal jechaa ture conformism is tennis belief not liking his brother reasoning fi value and norms irratti hundaa'e kan malee kan caaluma jedhee kan namu miti jechuudha. False is correct answer dha jechuudha. So go to gara matchingii na waliin bu'aa kan daganneen dhaamsa kooti jechuudha. Matchingii paartii tu akkamitti akka waliin daleenu maal akka ibsuu qabduu fi haala kamirratti dubbattee akka kam dandeessu matchingii paartii qixa sirriisaniin na wajjin laaluu danda'uu qabda jechuudha. So matchingii paartii qixa sirriisaniin siif dhiyeesseen siif fidee jira jechuudha. Saniifuu matchingii waliin haa ilaallu qixa sirriisaniin gaafii kee adda guddifachuudhaan nafaana bu'uu dandeessaa jechuudha. So gaaficha qixa sirriitiin nafaana dalagaa jirta taanaan maal jechuu dandeenya? So matching element under column A with correct element under column B. Column A jira jiru column B ti wajjin waliin nu from zero. So for this question takafamajiti dictionary definition. So which one is correct about of the dictionary definition kan ibsu isa kamtu dictionary definition ibsu danda'a. Laal waan slide A kana wanta party A kana jalatti kan namte ibsa isaa kan muggaa gamana jiru waliin yookaan ibsaa isaa kan name eenyu kaasitti ibsuu danda'u isa kana naaf jala deemtee ilaaltaa jechuudha. So dictionary definition is eenyu wajjin wal fakkaata. Is dictionary definition jechuun like it's a direct definition dha jechuudha. So direct definition eenyu wajjin kana inni ta'uu danda'u maalirree for lexical definition dha jechuudha. Lexical definition maaliif ta'e? So C is correct answer dha jechuudha for question number 1 dha. Why is this case? Lexical definition is support the ordinary dictionary meaning of the words. Lexical definition report god yookaan take report for and you daf report dha take godha jechuudha. Maalirratti hundaa'e dictionary meanings of the word jecha meaning dictionary kan namsatti hundaa'e ordering one. So dictionary definition is C is correct answer dha jechuudha. So question number 2 dhaaf maal jenna jirre? Question number 2 replacing more complex expression with simpler one. Replacing bakka more complex expression hedduu complexity eenyuun bakka buusu simpler one dha. Eenyu reequ isa tokko simpler. Yeah, it's like this. What's the difference between synonymy and anonymy or homophony? Maal garaagarummaa? Synonymy jechuun groups of the words that having the same meanings and have the same meaning qaban jechuudha. But different spelling, different letter and different sound but having the same meaning dha jechuudha. For this question number 2 daf which one is correct? Which one is go with it? Kajiru daf synonym definition is explain or replacing complex expression with simpler one dha. So H is correct answer for question number 2 daf jechuudha. Okay, gara question number 2 matching party na deebita jechuudha. Reduce question number 7 reduce the vagueness of the words. Reduce vagueness of the words tokko xiqqeessuu eenyu ibsa. So vagueness of the words jechuun maal jechuu jalqabumaa precising definition make vague more exact of specific context. Isa heddummaatee jiru yookaan vague yookaan multi direction qabu gara specific context deebisu jechuudha. Precising definition make vague term more exact for specific context akka ta'aniif jechuudha. So reduce vagueness of the word eenyu reequ precising definition dha jechuudha. Where is exact precising definition is here irra jira jechuudha. So for question number E is correct answer. Question number 3 dhaaf jechuudha. Precising definition jechuun reduce vagueness of the word is dha xiqqeessuudhaaf nu gargaara jechuudha. So question number 4 assign a meanings to word by suggesting a theory dha. Assign meanings to a word jecha tokko
gara jechoota biraatti suggest gizee goonu which one theories assign the meaning to a word by suggesting a theory yaadicha theory fudhattee suggest godhuun san eenyu theoretical definition dependent on the theory ana kara kalaaladhaan deebisuu dandeessaa jechuudha where is existing so theoretical definition is theory B is correct answer for this question number 4 idhaaf B dha deebisuu dandeessaa jechuudha why is this case theoretical definition is explain the term by embedding in the scientific or philosophical theory dha jechuudha term embedding yookaan blocking ta'ee jiru in scientific and philosophical theory keessatti deebisuudhaaf nu gargaara jechuudha so for question number 4 B is correct answer theoretical definition okay akkuma gaafii furuffaa gaafii lama shanaffaa maali assigning meaning jecha an emotional charged meaning to word emotional charge not meaning to word by suggesting a theory dha jechuudha emotional charge for this question number 5 dha maal ta'uu danda'a persuasive definition is dependent on the emotional persuasive definition is influencing attitude or emotional not just a meaning persuasive definition influence attitude or emotion not just meaning direct wise the meaning or something wise attitude emotional is a just is an so for question number 5 ida any correct answer it would ndare persuasive definition persuasive definition is error jira so question number 5 ida A is correct answer so question number 6 naming is the member of the class naming maqaa kan member of the class tokkooti maal jennee naming member of the class so which one correct waa kana enumerative definition is list all individual member of the class enumerative definition jechuun membricha list keessa jiran tokko isaaniitti tarreessuu jechuudha so enumerative definition is correct I is for question number 6 ida correct specifying certain experimental procedure jechuudha specifying certain experimental procedures and the reason specify given certain experimental procedure so for question number 7 the imaginary operational definition where is exist operational definition again F rahajibeekula why is this case sifini tokko za kan PowerPoint gatira frodete chu operational definition is explain meaning by describing measurement or experimental step ibsa tokko yookaan meaning tokko yeroo nuuf kannu measurement idhaaf experiment or step waliin kan nutti ibsuudha jechuudha so for question number 7 F is correct answer operational definition one TF okay defining it is similar to that word being defining wal fakkaataadha jecha jalqaba defined ta'e wajjin eenyu kana kan nutti ibsu so kolomanii kana jala kan jiru jechuudha define is similar to the word being defined ta'e waliin the same dha so synonymy irra dubbanee ture synonymy replacing the more complex expression with similar one jechuudha so similar word used synonym definition used word with the same meaning the word being defined jecha jalqabatee waliin synonymical meaning yeroo tokko specification jalatti akkaataa isin duraatti wal dhahuu intaaneef siif danda'a jechuudha saniifuu definitional meaning for this question is HNA is correct answer jennee deebisuu dandeenya synonymical dha waliin ta'uu danda'a waan ta'eef jechuudha so after that as kan jirtu gaafiiwwan 10 yeroo tokko filannoo keessatti tooftaadhaan dalagobdan erga tokko high quality dhaan high class sirriitiin fixxan booda isa hafee isa kaaniif kan nitee gaafii dhumaas rakkasuma qabu gaafiin gisa galii yoo yaaddoo itaate gaafii saddeet yoo daleedee takka lammaffaa tan complete gootee dalaguu dandeessa naming subgroup of the larger group naming subgroup for larger group daaf jechuudha naming subgroup definition by subclass where it's existing definition by subclass J is correct answer isa kana meanings of pointing hika meanings of the point why is this case question number 9 that is subgroup of the larger group akuma kasa definition by subclass divided the larger group into smaller category jala waan jirani jechuudha for this question liking this follow it haala bareedaatiin kan isin dalagame gaaficha sirriitiin itti qophaa'uu akka dandeessanii isin jedha jechuudha so meanings by pointing or meanings of the pointing maal jechuudha meaning of the point jechuudha maal jechuudha ostinative definition dha jechuudha
which one is ostensive definition? G is is correct answer dha jechuudha. So meanings of pointing dha jechuudha. So isaan kana keessaa eenyu informing eenyu ostensive dha. So precise definition dha, persuasive definition dha, split definition isa kana. Replacing the complex expression simpler one dha jechuudha. Split definition jechuudha. Split definition kita sirriitti sanii bakka buusuudha jechuudha. Saniifuu eenyutti hin saniifuu echiin keenya kana isa kana gaafii lammaffatti ol deebitee maal gochuu dandeessa? Split definition gaafii kana gara diitti dhiyeeffachuu dandeessaa jechuudha. Maaliif jennaan yoo inni lameensu duraa wal dhahu taate inni isoota nu taafee wal qixatti yookaan qixa sirriitiin itti fayyadamuu dandeessa waan ta'eef jechuudha. Saniifuu gaafichi qixa sirriitiin qabadhaa ibsaa waliin si ibsaa ture. Haala bareedaatiin irraa fayyadamtanii jedhee wanta yaaduuf doogorii abatoofiit saniifuu haala bareedaan irraa fayyadamaa jireetiin isin yaada jechuudha. So gara question number choosing party yeroo dabarru. So choosing party maal jedha? Party jedha. So choosing the best answer for the following statement dha jechuudha. From the provided alternative irraa kan si qophaa'e meeqa abdi maalasi waan takka qabdi jechuudha. The beginning question is types of informal fallacy. Categorized under dash groups of fallacy. Informal fallacy group fallacy kam jala qoodam. Fallacy isaan fallacy tu jiran keessa fallacy informality kan fallacy of ambiguity, fallacy of weak intention, fallacy of presumption, fallacy of relevance. So how many types of fallacy gosa meeqa jiru walumaa galatti gosa lama jira. Formal fallacy and informal fallacy. Saniif fallacy kun diddamii lameen jiran eeyyuu jira informal fallacy jala jira. Haala dateen kan isiniif qophaa'e qormaaticha bifa blank spaceetiin fi wajjin haala kanaan gara gaaficha keessa fichaan kun ilaa amma chuusiisa keessan qixa sirriitiin follow godhachaa na jala yaa'uu ni dandeessan jechuudha. So until the end fill the blank space below meeqa dire qabxii lama qabdi jechuudha. Dash refer to condition or the level that critical thinking should meet considered as a normal acceptable dha. Gaafii qixa sirriitiin PowerPoint irratti rakkadhuudhaan siif kaa'ee jira jechuudha. There is a tendency to see reality as a central on the oneself. Like this gaafii loo biriidha kana kanas gaafii terminologies allow for multiple discrete interpretation is dash. Gaafii waan kana kanas siif qabatee qixa sirriitiin dhufee jira waan ta'eef gaaficha follow godhuudhaan channelicha koo subscribe like gootuun siin jedha. Go ahead with me my brother and my sister. Saniifuu yeroo bal'aa qabdaan siin jedha gaafii qixa sirriitiin na wajjin follow godhaa turtuu hojiif. Thank you for watching jecha gaafii wanti aanu kan si erguuf yookaan gaafii kana yoo commentii qabaatte naaf dhiyeessii yaada kooti.